Haa? Hayi. Eenyu isaa Nasiimaadha? Hayyee Nasiimaa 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 iyyuu maal jette bar nin ture kaa nin ture haajaafiin bakka takkaan dalagaadhaan kute dalagaadhaan deebii naan jedhanii. Aba jaarti taanaan kan deemati maal taate? Kan dalagaa jettaan itti kijibta. Hay. Telefoona keessatti hoggu sadi moo afuriin arkee dhooytee jirta dhugaadha. Nama xiqqoo nama waa dalagaadhaami dalagaa kaa dalagaa dhooytee gaafatti dalagaa. Silaa wanjii sin jenne deemiti laa deemiti itti dawwale. Wanti nama nama rakkate tokkoon nama rakkate tokkoon xiqqoo gargaara jeetiin kute xiqqoo shoo nama miyyoo ta'e takkaa xiqqoo wanniidha. Isiidhaan gargaara jeetiin kute. Nama rakkate tokkoon cinaan dhaabbadha jeetiin kute. Ulaa dhadhaa shaatira isiidha tun de. Kijibaa dhiisaa isin uummanni dhiiraa. Dhalaa. Maa babbata jirtu duraanis inni jira. Seenaa. Hay, maaltu as fide soo toronuma kana dhoyte kaa isin maal? Hee eenyu? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam nagaya fayyaadha? Nagaya. Maal isa? Tilfoona bilbila Nasiima bilbila kooka. tilfoona gudiidda immoo kanaan tilfoona saddeet. Taraa meeqa dhoyte telefoona gudiidda meessa dhoyte taraa takka Wallaahi qofa gudiidda dhoyte. immoo kanaan dee tilfoona leesh. Mee immoo ol seene kaamee ol seene maaltu asoo si fide? Mana kee kana ni beekti isa? Way awwa namni Oromoo kun faradumaan nama barbaadu. Oromoon tun akkumatti jaansa jaan. Qoosin Laa asumaan hin taa'u hin taa'u asumaan hin taa'u. Laa akkam hin dhiyaatu nagaya qabda. Fayyaa. Hayi baratis dhiyoota nu waraqaa fudhattee janii maal kaa nagaya miti. Ani moo? Eh. Eh. Ana ana wajji fuudhe. Eh si wajji fuudhe. Ana wajjin fuune yoo gurbaa micciir jedhan tokko wajji fuudhe anaa miti. Ana micciirii ammati wajji wajji fuudhe. fuudhe naan jedhe. Ana egaa isiin fuudhamtee siniin gurbaan jedhe. itti roorrifnaan gurbaan Dhageegaa. gurbaan akkan tuuneefiin isii tana lallaalu jiran Ni daawwatte shakkite. miskiina. Ay, shakkuun alloonuu samiyyoo bakka toon jirtun bakka sanaadha alloonuu dhiiroo amtiyaan tun tamaan duraan beeku takka moota mijeetiin bar shakkee mee bijaaruun waan hubadhaa mijeetiin dhufee. Asii maatii jalaa shakkiin kan miskiina namni kun dhalaan tun dhalaan magantaadha akkuma kan inni gargaare biraa dhaabbatte. Laalaa dhalaan magan as keessa dhalaan miskiina. Waraqaa fuuneef gurbaan itti roorriseeti. Hayyee. Way gurbaan itti roorriseeti waraqaa Waraqaa dhuga gurbaan fudhadhee deemee waraqaa hojii siin fuudheeti. garsiisaa Anillee- qoyme. Way waraqaa kunoo waraqaa waraqaa tanaa wajji fuudhe malee waan biraa tagoon hin qabnu. Way miskiina. Hadduma nama miskiina gargaaruun gaarii mina siima maaliif Laa nama maaltu as si fide yoomeen maati? Hayi Intal maaliif bikkaan hin deemnu jala dhaabbattee na jala deddeemte? daruuriidhaan akkanatti hin dhaabbanne atiin kun jaarsa hiyyaa bar. Amma namaa si fide namaa namaa si Ee fide. namaan na fide. Ati Ilaa nama ulaa kana baratee dura miti? moo? Maqaan isaa asirra ni jira laal kun waraqaa. Laal maqaan kiyya gizee gizee humna ta'u ni jira. Maqaan kiyya hin jiru asirra. Ni jira. Hin jiru ala irratti ana wajjin dhayine. Isaan. Eenyu wajjin agaree? La micciirilleen wajjin deeyne namni namaa jechuudha guutu micciirilleen irraa anaannate waan kana Bara kanatti- waraqaan maqaan isaa akka irra hin jirre argite miti. Gurbaan itti roorriseetiin cinaa dhaabbadhe nama cinaa Akkamitti dhaabbachuudhaaf inni bara- qabee jiraa miti laba amata kana. Kanaafiin cinaa Amantii dhaabbadhe bara kana miskiina. cinaa dhaabbatee barra amtiyaa takka akkana suuraa ta'e sanillee akkasitti waliin arkee haa amtiyaa ta'e. Eewa. Hayi. Hayi. Ati maal basin jedhanii si fidan garaa. Akka jedhanii na fidan moo? Eewa. Bara kanatti amtiyaa takka waraqaa irraa hiisisee amma qoyi. Bari isillee gaafa isii kusan ni gammadee innilleedha. Ni gammade akkaan itti rakkadhe arke. Barra akkanuma irraa gammadee, Alhamdulillah gammadee. Nasiibaan. Suni akka biraa sammuu waan sii mana sii maati namni sammuu ta'e keessa waan biraa siin uumin. Ayyee. Ani dhuguma gaafa Mee isii duraatis tana sirri dhaggeeffadhu. jaarsi kiyya kun jaartii hin qabu waa takka hin qabu. Dhage. Wanni takka hin jirtu laal obbolummaa rabbiitiin obboleettii tiyyaa obboleettii rabbiitiin cinaa dhaabbadhe. Akkuma Gurbaa sanitti isaatti itti isa kana roorrise. wal barree meeshaa tiyyitanallee hataniiti. Ayyee. Boorsaa kiyya kamaaliin kiyya waraqaa meeqa yaadannoo meeqa suuraa waa hedduu gaa'emee ta'e gara bol nu garsiise naatiin tu wal beene turillee. Dhugaa. Akka tilmaamatti naa hime isimoo isii mi'achumaan shakku jira. Illee dhiiroo amtiyaa ta dur wajjin nyaanne sani moo taniin an beeku sani moo tame dhiiroo. Namni ammaan tanaa gaa sanaa kana keessatti ni qayyarama. Wajjin jijjiiree maal sanaa. Rifaatumsa imaammata hojii tokko isaan kaa'e. Imaamata Wayyaa maaliif boo Oromoon Laa fara laa laa bultuma tana nu diiganii Imaammanni hojii keetii suma jala jira. Bar namaatu nama qaree nama fida. Muukin gaa isinis amma numa bultiin akkan diigamne jetteetuma ofirraa dubbachuu jirti malee dhuguma taachuun dhabduu kaa kunoo wal cinaa tatteessani kaa giseen isin laaluusi. Yaa Nasiima. Bara atis sinuma hirta. Atis sinuma hirta bara. Akkamijji akkasii mila akka atitti yaadde kanaa akkatti si hubachiisan kanaa miti. Amma eenyumaatu as mana keessatti duraan siis ni beekti ellaanu. Allaan dur wal beena. Dur wal beeyna naaf himtiyaan. Osoo hin deemin deebiin dura. Osoo hin deemin dura wal beektani. Bar cinumaan dhaabbadha kaa obboleetti rabbiiti. Rabbiin haqumaaf wal bira nu Gurbaa kana laal. fidee. Gurbaan akka malee goonaan cinaa dhaabbadha. Wajjin asitti dhufee itti roorrisuu fedha dhalaadhaami. Sanii fi kalee fi dheengadda dhufee bira jira malee isiin tun ammaas nama tokko as keessaa hin qabdu. Sanii fi gartee kubbolummaa bira jira malee homaa takka. Ijoolleen nagee qabdi bar ganama egaan kalee kute kaa. Hamdiyaa teenya ilmaan sadiin qabaaf hin jettu jaarsa kiyya kan. Hay barcaanuma jeetuma kaa dhufeetuma kutuu malee ilmaan kana irratti Ijoolleen nagee laalu. qabdi sila. Nagee qabdi ijoollee nagee qabdi. Isa kaanurraa hundi nuti Nagee- isin sammaa maaliin balleessee? Hay akkamitti Laa ana taanaan dhuguma dhugaa san dubbachuuf dhaaf. Egaa. Amma maqaan qaba waan ta'eef jaarsa Egaa. namaa heerumte gisee jaan dhugaadha. Isii sitti itti dhimmisuun ni mala. Egaa. Wallaahi rabbi Hamdiyaan Obbolummaa, duraan dhaggeeffadhu. jaarsa namaa heerumte. Wallaahi amma ta waan gana laakki jedhu waan kalee irra dabarte asin deebi'u. Waan arraa waan irra rubeena malee isii Tabaruu boruutis Rabbii waan afatu hin beeku. Waan amma naaf isee iddoo jirtu karaa biiruu inti harka isaa jirtu ragaa nan ragaadha. Takkaa ilaalcha badii, ilaalcha hammeenyaa, ilaalcha abshir numa dabarti. Inni wallaalaan si godhus nu kana laaltu jedhaniitu isaantu na jajjabeessa malee ani laa namaasa arraa illee hajaan qabu yeroo sunitti. Namnummaan na jajjabeessee bakka kanaan nagee yaada naa kannee magaalaa kanarraa haxxiin karaan kun eessaa eessaa osoo na dambeene filima meeqa isaanii natti mujju. Amani gaalaal. Shaan Waan kaafi amma itti fudhatanii godhanii dhugumaa amma sii itti deemnee mataa yaa'ii si bultii hojii manatti hin danda'an. Amma dhaggeeffadhu amma si irraa himaa. irraa fudhadhu. Boorsaa kiyya akkuma kootu manarraa baana arfatti mana dhiisnee fi deemna. Manuma namaa jaartii takka gisee dura keessa jiraatu dhiisee keessa abadan ani mana kiyya mana kiyyaa waa takka natti hin qabdu maarree je'eetiin seenee miree ani eegguun dura seenus manuma isaa anumaaf talagalame je'eetiin yaadee seene. Hoggan dhaqee xiqqoo dhaabbadde. Rifatin ani Mee irraa gabbuu jechuutti si jira. yaade Rabbiin amma achi deemtee harka as isaa naaf irratti si kakadhe. Sa'a takaleeti nu waluun beeynu. Obbolummaa na gargaare ta'arraatiif yoo namni obboleessaa na cinaa jira jeesumaan na cinaa irratti ilaala. Ni dawwalaafillee na dubbisa miseejiin illee takka ilaalcha dogongoraan agarre isii boruu dhufuu ta'isu gin rabbi qofaa murteessa. Gargaarutti hin jira. Inuma waan akka Malee obbolummaa waa'ee- na cinaa dhaabbachuu malee inuma aqooti na ati wajji nyaanne malee na wajji nyaanneef rabbiin hangana ana soon sii jaarti isaatii beeka qaataan si bira dhufe. Isaan keemaa jaaradhee gaara keessa gallee wallaa keemaa ta'in si garsiifnes kan maa ka gaara keessa teessu. Si galee gizee nuti ichi dhayne jinniin jinniin birraa faa namaa nama Qalaan gaara tun fedhe achitti kan hin beekutu takka nu heddummattee barbaade miidha. isaa kana zallame. Namni gortee gizee tokko kufe harka qabanii wal kaasan malee bakka kufte sani quba lafa si gadi hin qaban. Anuu dogongoraan itti nanaqe. Dogongora yoo dhalaa waan wallaalaan balleessi beeka jalaa tolche. Duuba yoo akkasii Uummanni taate guutuun wallatte ani kanin si himu akka Oromummaatti akka dhala namatti. Naa inni obbolummaa rabbii isa waan hin ta'in takkaa ilaaqaa wasaqummaa naa isa iddoo jiraatti rabbii irra ga'a. Inshallah gaanillee Siifiin himaa ilmaan keetillee rabbi si haa dhiisu shakkiin qaba jettes addeessa. Ijoollee madarasaan keessaa madarasaa hin fitan maan isa dhiiroo arrabbaan isaanii hin galu ilmaan jaa dhiiroo hayi. Amma waan booda Intalti fitinaa laaftu keessa jedhi jiru dhiiroo laal. ta'an sanuma Si- gurbaan dhugaa godhatee karaa ala galee jee hokaa firra. Waraqaa fudhadhe maqaa isaatis garsiise yoo irra Maqaan jiraate irra feetu jira. qaadis Waraqaa geessitee ilaaluu fudhatte. dandeessa. Namuma beeku kan inni illee yoo dhufe qabatullee irra hin jiru maqaa sanirra. Jiru nama biraa wajjin akka Nama nama nuti hin biraan beekne achi jiraani nama afaan tokko lamaan Ammoo dubbatu gammaduu ijoollee ani hedduu cinqii irraa hin Somaalee, gammadu. Amaara ijoollee hedduu nu wajjin wal beekna isaanii wajjin. Gammaduu ati reeffattu san cinqii isiin roorrumafamtuu Abshir isiin jeenaa gubbaan gammachuu roorrise san isaanii. irraa hin gammadee fi bakka dabaa tan akkana fitinaa ol kaa'urra mashaqqaa tanarra namni nagayaan nagayaa fayyaadhaan assalaamu alaikum salaamu alaikum waliin jee inninis Allah fita aleek Allah fita aleek waliin jedhanii wajjin adda jiraachuutu wal bira jiraatanii mashaqqaa fitinaa ol kaa'urra nagayaan isiinis haqasii barbaaddattee haynisii rabbi harka jira inninis barbaaddachuu waan saniifin Baga yaa'ii walitti godhaa oolurra Haqa adda baasa maal, jechuuf haqa malee inni haqa ani sii uumuu tana qabu. gartee waan biraatti taa namni si Akka fidee biratti sitti eenyu si fide amaana. namatti odeessisa. Wayii si Saatalaayitii qabdii bara. Egaa saatalaayitii. Amma duraas akkanumatti deemtee bakkaan hin dhabne na Cararii qabde. badduurra jira laa. Akkasii Maan si mala geeffadhu. Bakkaan jiru hundi yaa'ina dhuftee na godhaa Iskaamaa kanattiin siin jedhu. Shaararraa akka ni jaalu. Islaama taate islaamarraa dhalatte. Rabbii ruinti harka isaa harkittiin si kakadheen siin jedhe. Eeja bultii tee daakuu balleessuuf wala isii sanuu balleessuun barbaadu an. Fiidiyoo mubaasharaa ni jirti amma naaf itti hojii marre. Miciyyoo tana mana si deebisaa jee hangam takkaan kadhachuu ture egaan dhagee. Ani numaa maaliin heerumaa mee wanumatti nachi bee busii moolaarraa banan itfaddal baabal jahannamii baanan san. Heeruma maalii miti. Si galee akkas na goote heerumni isaa dhamaaskichi na maqaa ilaatu amma kaa waan san dhageessit ma shakkinna jala deemu jirta Eega. shakkin lakkee. Wallahi shakkeetu maan dhiiroo maraa Ani gammachuun tiyya. Amdiyaan amdiyaan faksii fudhattee jaanii jaanii jettee la. Faksii fudhattee jaanii namicha namicha maama irraa adda ba'an jaanii. Isa an gargaarsa kakattee siin tantotuni achi deemtee yaa'ii natti hin godhin. Maashaallah. Jeeti bara inni Bultii gammadee jaanii hanqanaa. bara mitiyyoo. Karaa meeqaa irra deddeebi'eetu jira. Suuraan tanatti agarsiisan hin jettu. Suuraa Teetii fi tasaatu. fiidiyoo Sankaata guyyaa fiidiyoo hojii marre haa. Fiidiyoo olaal manuma kanatti mana Fiidiyoo hojii marre manuma kanatti. Manuma kanatti isa fiidiyoo hojii marree hedduu abshir. Yaaboo namni tokko ni beekta. Namni har'aan tana malee. Gurbaa san mujrima jettee Dhaggeeffadhu abbaa qabeenya qabu guutuu sii kannurra jecha tasgabbii lama yoo sii kanne irra waan jaba. Anamma isa isaa jecha wallaahi haga namni nama jaalatu takka ol madaala waan hin qabne ittiin jaaladhu dhugaa liimuu yoo ta'e. Sunumaa gaa beekadhu qaama kiyya kana gaa alhamdulillaahi. Laal mucaa gurbaa rooroo irra oofate isii fi isilleen gurbaa san amma dura akkuma walitti dhufanii fanniftee harkitee fiidiyoo Belbelcha sila gartee ati ni kan dhorke footoo san si hunda haraami jeetiin san hunda dhorke anti yaa'u akkasiin nama shiratti yaaduu tureemi as garagaleetiin kaa quba qabdaan kaan bakka hunda dhaqee san si jalaa badee bar bar isiin isa qabdi bar jalaa badeetiin baharii fi balloo hundaan feeteen keenya kabara Badii anuma dura anuma duratti Na- jira nu wal quba ani qaba, isaanumaa badiitti badii jirra. jirutti seene beekadhu. Dhufii dhiifama jiin jennaanis dhiifama hin jeeni rabbii wal nu barsiise oromummaa wajji qabna waa hedduu wajji qabna. Dhaabne dhaabii Dhaggeeffadhu badii siif tana hima qaba. waa'ee kijiba kana garta wanni akka kijiba kanaa lafa tana barbadeessaan jiru. Jiru. Atis amma kijibumaan si fidan akka alaalee Waan na fidan bar miyyoo haya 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 jeetiin amma bar dadhabadhee inuu kun amma gisee suuraa natti agarsiisa. Ayyi ishee waan si dhibe lakkoofsa kiyya siifin kana kun mana si fidan amana namni bakka zinaa bakkaan si fidan bira beeka. galee tanaa onumaan laa. Aan na biratti galee. Shaabaa sichi fannifadhu doolaa. Mee qaalii sii godhi baalxoo ofirraa baase. Hinaaffaa tana hinaaffuma tana mee narraa dhiisi. Hinaaffuma tana nama miskiinaa niin gargaara biraa dhaqeetiin. Nama wannaan biraan dhaabbadha. Achi seen irraa baase baalxoo dhaamee hojii haasoo taa'e. Higa. Raabaas waqta. Mee mee na dhagaye kan waa'ee siima. Mee waa'ee siimaa na dhagaye. Oromoon bultii namaa ta tolte bareedduu gizee harkan faradaan jala dhaabbatan. Jaartii jaartii namumaan natti namumaan natti kana godhee na fide amma. Isiigaa. Isii namumaatu fide malee abadan nasiibaan akkana ce'aan dhuftu beeku. Nasiiba. Ilmaan isii keessa teessi. Egaa ilmaan dhalte kana faana duratti illee akkasii wanneet. Eega eega ilmaan isii hirkatte ilmaan isii keessa teessi. Yogguu haftaatee na dhabde akkasii ani nama kanaa fi kanaa walii araarsa kanaa wanta godha. Nama hidhame kana cinaan dhaabbadha. Nama fitinaa seen kanaan dhaabbadhee hin deddeemaame akkuma ati qabdu. Sababaa kiyyaan atuu nagayaan akkanatti wanna taateemi. Kanaafuu mee na dhagaye waan siima. Mee narraatti himi sii tana. Amma galuus nan dhiiftu yaa'in aggooti. Kakatteef nasiima amma dubbii amma. Hojii dalagu hangana beektura. Hamdiyaa ta'e isa sanaan kun hin beekamu maal ittiin beekaa hamdiyaa namni ammaan tanaa kana Ani gaa yeroo- horii wajji nyaachatuma wal nyaata maal ittiin beekaa Sahni hamdiyaa jira. yeroo Zamana amma garagaltees irru kana obboleettiitu obboleettii galaafata. ee kaabar tanaa Siigalee? biyya. An akkasii miti. Awwallaahi dhugaa dubbachuuf. Ayya. Gin namni tokko dhugaa nan jiru waan fuula kalee ganama. Namni gizee dura walitti dhufnu sana. Namni na baratu ammaas asitti gizeen deebi'u. Na atis magaalaa tanaa bitatte ol beenu ni beektaa? Telefoona okko sadii dhooyte dhugaa. Sadii moo dhooyte hakko godhan jettee. Sadii maal guddii damiin da sadii maal hay. Haqa qabdi takka Ayya. dhoytee si dhabuutti yaaddee dawwaluu fi qabda. Anne Sannaa ati badde. Saana bilbilatti na jalaa kaaftee hayyee haadha Amma mana eega kiyya namni maal maal lakkaase jette yoo maal ifi naan waa jettu. agarte malee. Hayi. Abbummaan teesse itti himi. naa Itti himtee isin bakka hattee sitti himte. Waan achi deemteettu intala tana laalan cinaan dhaabbadhe. Isii qofaa miti deemeetiin nama warra walii dhukanaa fi warra fitinaa antiyyaafiin akkatti namni fitinaa harkaa tureemi saniifin nama cinaa dhaabbachuu jira amma. Daawwattootaaf illee akkasittiin Dhugaa siimu atilleen ilaa fi ilaameen tun bareeddu. Dawwaluufiin gaariidha. Karaa nan deemaan tana wal mari'achuun Egaa, wal mari'achuun qabu hangii jiruuf ati. jireenyaati. Beekadu namni kun Bakka bu'uura toon jirtu qabaachuu qaba. magaalaadha. Namni yeroo ammaa kana ifuu barbaadu jira if dhabee. Akkas. Ifuu shakka. Yaani wallaahi la darajaan akka tokko ta'ee ish osoo rabbi aangoo fi waa dandeettii naa kana warra akkanaa kana wallaahi in shiilaa akkam. Maaliif mushinuu deebi'ee gubaa san si gubuu hin barbaadu. Ammas oliinaan katabne raagatti ilaallanne jaarsa namaa raagatti ilaalladhe kanarraa beekan sanuu na gaabbisiisu Inuu jira. bara Sanuu jaarsi Sanuu osoo hin beekne. Bakka ni kaayidu hiiku tanuma jala deemaa. Intal bara gurbaan na alattuu gale ati jaarsan barbaaddu haganaan jaa. Isa mana kanaati. Booruma ollaati hawaan kana Isa- hundoo. isa- Dhaluma ollaa si hojii galchisa. Aakhira Intala san faa intala ollaa si hojii intala san mana saniin hin baasan firraa hin baasan. Ni jira. Isiidha tan duraanuu. Suuraan teenya- Arraan akkasitti gaay maraadde akkasi manaa Ni jira, gabbeen ni jira. jettu. San wajji ka'ee fiidiyoo na wajji mare bakka bakka gartee isaan darsa kiyya meeshaa xiyyaatan sanillee isa fuudhee naa dhoyse namatti godhee namaan achisiise gizee isaan harfatte anaa rafufaa. Jaartii dabalaa takka tawaan kan ooftu dabalaa jaartii dabalaa san qeessaniif irraa hin baasan. Isiidha ta Biraa qabda isii isiidha. kana malee. Lakki ollaa hojii galle dabalaa jedhanii tokko sanuma ka jaartuma isaa saniif irraa gadhiisu. Isiif Farantaa tan eenyutu isii oofamee Laa, namni bilaashitti daqiiqa takka farantaa an nama namaaf nama hedduun haasawa. Namni waa asirratti harkuma Dabalaan ni jira dabalaa dabalaa jechuun Ollaa ka dabalaa. ollaa ka galluun ka Jaartii daata ayyaa. Ni dogoggoree bar. Ni dogoggoree. Gurbaa dabalaa yaaniin tokko jiraame isa dhageessa. Dhiyoo tana bar naannoo sanii gale. Aya, ati ni beektaa dabalaa. Faradaa- Kana afaan irraa dargaan ta'an nan nagu. Faradaa gurbaan jaartiin gurbaa sanii ooftu. Amma Laa, yoon faradaa aluma isinis bee waan dalagaa nagaa ooluun ture isa ture maali jaarsi kana ture itti odeesse. Tara meeqa taraa jechuun lolu Bultii jira. keessatti An amma abbaan lameen ifumaaf wal mari'atamee dhiifama. Rakkoo furmaataa ni dhaggeeffatu hiikan. intalti intala haasawa Siigalee nama akka nama ani nama wallaahi guddaatti billaahi waa hundaatu fakkeenyaan dhalaatiif akka nama haa ta'u osoo hin je'eeti yaaduuti. Amata meeqa amata meeqa yaa wallaahi usni Gorsa fudhadhu, gorsa fudhadhu. Waan biraati bira waan biraa Haasawaa kana. ilmoollee nu hedduu jira. Haasawaa kana Namni faana. kun hin beekan malee Waan si wajjin ta'in umrii kiyyaan akkana fixadha malee ani dhagaye. bakka biraa Gorsa dhalaa haasawaa, biraatiin gorsa. qabu osoo jiruutiin ijoollee lama ta deemtu intalaa gurbaa miilaan lafa deemu arge. Mataan kiyya qile'u. Manni nageesse huccuun ijoollee tanaa eessa jirti huccuun jaartii hundi ni hirta kaa jaartaas mana ari'ee. Hayyee. Faca'aa takkaan na bu'an fifuu ni rifadhe. Hayyee maal Gammachuu wanni jaanachi naa booda eegaan guyya sana oladhee yaa rabbii kiyyoo dhugumatti jaalala kana kanummaan ati buustu ta'e. Dhukkubuu haa kulli daa'in dam. Teetillaan dhugaadha beektaa. Manumattuu galuuti hin jettu. Manumattuu hin galuu abadan. Teebichaa miti bar bakka hundaa'u kan deeman jettu inni. Haa narraa dhiisan jaatanya wallaahi billaahi numaa Bakka biraan deemne nurraa jaljeete Ilmaanis yaa kophaa ishee guddisuu dadhabee ilmaan sadii hojii Nurraa sirriitti. narra dhiisee kayyaa akkana deemu jira jettu. Siitu masruufaa ilmaan. Guyya sadii numaa hunda garree isa Ati manumattuu deeme siin galu. obboleessa eegama. Tamaa. Kaayetiin jira boo waan Waan- hunda waan maallaqa tokko waa- maallaqa waa hunda kaayetiin Bakka jira. hiikaa Bakka tana faanatti hin dubbatin gaa. Bakka hiikaa sanfatti hiikaa amdiyaa sanfaa laal qacaawla gammadee wujan gammadee kofle jan. Hayi teebichaa mi bakka biroo akkasuma jala jira ani gurbuma kana hin barbaadu. Yaaboo sanii fi miti gaan amma bakka kana gadi amma kayni gallaame. Laa hin galu. Kaynu ni gallaan duraa dhiisee. Deem galatummaan. Yaa amma dubbii biraan duraa Duraanuu dhiisee. galtee Sanuu hin haasa'in. hin fadhu. Hin haasa'in sanuu duraa kaynu. Hamdiya deebi'eetiin si gargaara waan si gargaaru. Waan takka nan gargaarin bimaa inni jaartii Laa hin galu hin galu deem. Amma kaynu Laa hin galu. kayni yaana. Hin deem. Akka ijaanu. Haa ta'e suudhii si deema. Eh? Ta'e isa Hin galu deemtu. deem. Yaaboo narraa irraa gabbuu si gaa'ee siin danda'u.